keessa karri qirxii isa tokkodha. Karri qirxii kun immoo Oromiyaa gara kaabaatti kan deemsisudha. Kanaaf egaa bulchiinsi magaalaa Sulultaa kun immoo yeroo ammaa kana horri Finfinnee haala nageenya qabuun tasgabbiidhaan akka xumuramuuf hojiiwwan bal'aa hojjete keessummoota isaa simachaa jira. Keessumaa immoo fooliiwwan 200 qopheessee yeroo ammaa kana gara hora Finfinneetti gaggeessaa jira. Fooliiwwan kun immoo qophii dursaa xumurus nutti himu. Gama nageenyatiin qindoomnetu akka wanni tokko rakkoon tokko nuun jenneenneetu akkaataa jirruun kan wal qindoomne. Qaama nageenyaa waliin ta'uudhaan sakkatta'insi akkamittiin hawaasni sakkatta'insa akka taasisu hiriira qabatee akkamitti akka deemu irreecha isaa nagaan akka inni kabajatee galuuf ga'ee keenya ba'uudhaaf qophii taanee jira jechuudha. Qaamni nageenyaatillee nu faana jira. Karaa sassaniitiin odeeffannoo kennuu dandeenyu illee namoota qopheeffanne jirra. Abirraa Warquun jedhama. Kantiibaa bulchiinsa magaalaa Sulultaati. Irreechi keenya karaa nagaa qabuun akka irreeffatamu qaamni nageenyaa bakka hundaatti hojii nageenyaa olaantummaadhaan akka hojjetu qophii bal'aa taasisaa turreera. Nageenya biratti immoo keessattuu akka sirna gadaatiitti foolleen bakka guddaa qaba. Foollee keenya yeroo ammaa leenjifnee uummata keenya karaa ijaarameen karaa qindoomina qabuun akka isaan karaa tasgabbii qabuun irreeffatanii nagaan gara mana isaaniitti galanis foollee keenya leenjisnee isaaniif kan ta'u uffata aadaa qopheessinee bifa kanaan qophii guddaa taasisaa jira.